oduu teenya jalqabaatiin waggoota lama oliif naannoo Tigraay bulchaa kan ture obbo Geetaachoo Raddaa aangoorraa kaafamuun bakka isaanii Jeneraal Taaddasaa Warradaa bu'uun dhaga'ame. Gama biraatiin ministeerri muummee Abiyyi Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el Finfinneetti waamuun gaaffii cimaa gaafachuunis dhaga'ameera. Dhimmichis dhimma Eertiraa waliin wal qabata. Obbo Geetaachoo Raddaa aangoorraa kaafamuun injifannoo TPLF mirkaneessa jedhame. Gabaasa bal'aa qindeessineerra. Oduu biraatiin wanti hundi hafee qannoonto osoo deebitee maal qaba jechuudhaan artist Andu'aalam Gosaa jechi inni dubbatee rifaatuu uume. Tibbana gamoo shanaffaa irraa kuftee du'uun ishee kan himame qaadhimaan artist Andu'aalam Gosaa qalbii namoota hedduu cabsitee turte. Wallisaan haadha warraa isaanii dhaban Andu'aalam Gosaa immoo wanni isaan dubbatan kun rifaatuu guddaa uumeera. Eessatti dubbatanii gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin Ameerikaa fi Israa'el Filisxeemota Itoophiyaa qubsiisuudhaaf marii gaggeessaa jiru jedhame. Duguggaa sanyii raawwatanii duguggaa sanyii isa biraa raawwachuudhaaf Filisxeemota buqqaasuuf sochii godhaa kan jiran Ameerikaa fi Israa'el amma immoo Itoophiyaatti haada biraa hidhuun dhaga'ameera. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu teenya xumuraatiin Ameerikaan garee Huutii Yemen irratti haleellaa qilleensaa jabaa banuun dhaga'ame. Gabaasa bal'aa dhageessu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin waggoota lama oliif naannoo Tigraay bulchaa kan ture obbo Geetaachoo Raddaa aangoorraa kaafamuun bakka isaanii Jeneraal Taaddasaa Warradaa bu'uun dhaga'ame. Gama biraatiin ministeerri muummee Abiyyi Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el Finfinneetti waamuun gaaffii cimaa gaafachuunis dhaga'ameera. Obbo Geetaachoon aangoorraa kaafamuun immoo injifannoo TPLF agarsiisas jedhameera. Bolola aangootiif uummata miliyoona 100 fixuu irraa duubatti kan hin jenne ji'oottan dabre sababa aangootiin waldhibdee hamaa keessatti kan argaman humnoonni wayyaanee amma bakki waldhibdee isaanii guddoon hiikamaa jiraachuun dhaga'ameera. Ji'oota 8 caalaa gareen wayyaanee bakka lamatti fottoquun kaan Geetaachoo jala kaan immoo Dr. Dabratsiyoon jala deemaa turaniiru. Gamaaf gamanaayis gareen Geetaachootii fi Dabratsiyoon jecha walitti darbachaa turan. Waldhibdeen TPLF kun tibbana hammaatee gara waraanaattis deemaa ture. Kanaanis gareen Dr. Dabratsiyoon garee Geetaachoo Raddaa magaalaa Maqalee keessaa baqachiisee ture. Waggaa lama oliif naannichatti pirezidaantii ta'uun gaggeessaa kan turan Geetaachoo Raddaa sababa kanaan magaalaa Finfinneetti baqatanii achirraa ibsa kennaas turan. Haalli yeroo ammaa Tigraay keessa jiru naannicha gara waraana hamaatti geessa jechuudhaan Geetaachoon ifatti dubbataniis turan. Addunyaan dhimma kanaaf xiyyeeffannoo akka kennitu gama biraatiin mootummaan federaalaa kan Abiyyi Ahmadiin hoogganamus dhimma kana xiyyeeffatee akka hordofuu fi naga'aan Tigraayitti argame akka hin boorofne akka hojjetu gaafatanii turan. Geetaachoon haala amma naannichatti hammaachaa dhufe hordofee ministeerri muummee Abiyyi Ahmad guyyoota dabre garee TPLF Finfinneetti waamuun marii bal'aa waliin gaggeessaa akka ture gabaasaaleen bahaa turan. Kanaanis ministeerri muummee Abiyyi erga garee Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el waliin Finfinneetti marii godhanii booda waliigalteerra ga'uun naannoo Tigraayiif akka pirezidaantiin haaromni dhufu godhamee jira jedhame. Gabaasaawwan kaleessa Tigraay keessaa bahan hedduun isaanii ministeerri muummee Abiyyi pirezidaantii naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa aangoorraa akka kaasanii fi bakka Geetaachoo immoo itti aanaa isaanii Jeneraal Taaddasaa Warradaa buusanii jiru jedhame. Jeneraal Taaddasaa Warradaa waggoota lamaan darbeef Geetaachoo jalatti hojjechaa kan ture ta'us
garuu namoota Geetaachoo dura dhaabbatan keessaa tokko turan. Jeneraalli kun wayyaanee yookaan TPLF Dr. Dabratsiyooniif waan amanamuuf bakka Geetaachoo buufamee jedhu warri Tigraay. Gama biraatiin ministeerri muummee Abiy Ahmad Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el waajjira isaaniitti yaamanii dhimma kanarratti yoo marii godhan gaaffiilee jajjaboos Dr. Dabratsiyooniif akka dhiyeessan ibsame. Awuraan baan maddeen dhimmichatti dhiyeenya qaban wabeeffadheeraa jechuun gabaasa kaleessa galgala hojjateen ministeerri muummee Abiy gaaffii akkana jettu Dabratsiyoon gaafateera. Haala amma Tigraay keessa jiru daheeffattee Eertiraa waliin marii godhaa jirta. Kana maaliif goota? Dhugumatti walitti dhufeenyi Eertiraa waliin godhamu kan akkasii rakkoo hamaa fida. Keessoo Tigraayitti waan uumame karaa nagaatiin furuu fi karuma keessaatiin fixuudha malee gamas geessuun hin barbaachisu jechuudhaan Abiy Dabratsiyooniif gaaffii dhiyeessanii nis akeekkachiisanii jedhame. Dhimma kana ilaalchisuun Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el deebii yoo kennu kabajamoo ministeera muummee Abiy dhugumatti nuti walitti dhufeenyi isin quba hin qabne kan mootummaa Eertiraa waliin goone ammatti hin jiru. Kanaaf ammoo karooraas hin qabnu jechuudhaan deebisanii jedhame. Itti dabaluudhaanis Dabratsiyoon nuti ammatti fedhii waraanaatis ta'ee fedhii waan biraa tokkoyyuu hin qabnu. Karoorri fi fedhiin keenya waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra akka oolu barbaanna jechuun deebisan. Bulchaan Itoophiyaa gama isaaniitiin haasawa Dabratsiyoon dhaggeeffatanii erga xumuranii booda xiqqoo seeqqachuun hayyee ammatti dhimma Tigraay waliin wal qabatee waan isin na gaafattan keessaa tokko. Pirezidaantiin yeroo Geetaachoo Raddaa kaafamee Jeneraal Taaddasaan bakka haa buufamudha. Kun isiniif haa ta'u amma booda maaltu isiniif hafe jechuun Abiy bakka Geetaachoo Jeneraal Taaddasaa buusee jira jedha. Awuraan baan ammarraa jalqabee pirezidaantii haarawa waliin naannoo Tigraay gara nagaatti deebisuutti xiyyeeffadha jechuun Abiy ajaja akka kennaniis ibsame. Akka waliigalteen Piriitooriyaatti mallatteeffame jedhutti pirezidaantii naannoo Tigraay kan muuduu danda'u TPLF fi mootummaan federaalaa nama irratti waliif galanidha. Taatee 4 kiiloo ture kana hordofee miidiyaalee mootummaa guutuunis ta'e mootummaan federaalaa dabrees mootummaan naannoo Tigraay gama isaaniitiin ammatti homaa hin jenne. Mootummaan federaalaatis ta'e kan naannoo Tigraay pirezidaantii haarawa muudame ni ibsu jedhamee eegama. Oduu biraatiin wanti hundi hafee qannoon too osoo deebitee maal qaba jechuudhaan artist Andu'aalam Gosaa jechi inni dubbatee rifaatu uume. Tibbana gamoo 5ffaa irraa kuftee du'uun ishee kan himame moodeeliin Oromoo Qananii Addunyaa qalbii namoota hedduu cabsitee turte. Qananiin yeroo dheeraadhaaf qaadhima Andu'aalam Gosaa ta'uun waliin jiraachaa kan turanii fi soomni akkuma ba'een wal fuudhuudhaaf akka turan mana murtii irratti ibsamee ture. Akkuma haadha manaatii fi abbaa manaatti waggootaaf waliin jiraachaa kan turan Qananii Addunyaatii fi wallisaa Andu'aalam Gosaa dhumarra torbaan dabre Qananiin manuma Andu'aalam jiru baatee gamoo irraa kufuu isiitu dhaga'ame. Battala isiin kuftetti lafaa kaasee hospitaala kan geesses wallisaa dhuma kana ture. Duuti Qananii bitootessa 2017 kan dhaga'ame yoo ta'u guyyaa sanarraa jalqabee haga har'aatti namoonni waa'ee du'a Qananii obsuu hin dandeenye. Dhimmi kun falmiis aaris kaasuu itti fufeera. Fakkeenyaaf guyyoottan dabre osoo addaan hin citin miidiyaa hawaasummaa TikTok fi Facebook gubbaatti hedduun namoota haqni Qananiidhaaf jechuun gaafataa jiru. Namoonni haqa Qananii Addunyaa gaafachaa jiran dhimmichi akka hin haguugamneef qorannoon poolisii dafee xumuramuun ummataaf ifa ta'uu akka qabus gaafachaa jiru. Dhimma kana waliin wal qabatee yeroo ammaa qorannoodhaaf waajjira poolisiitti hidhamee kan jiru wallisaa Andu'aalam Gosaa immoo jechi isaan dubbataniiru jedhamee fi miidiyaa hawaasaa gubbaatti faca'e namoota hedduu rifaasiseera. Jecha gabaabaa wallisaan kun dubbatan sana jalqaba Obsaa Abdiisaatu maxxanse. Andu'aalam Gosaa akkana jechuun dubbatan. Maaluma qaba utuu wanti hundi abjuu ta'ee hafee qannoon koo qofti naaf deebite amanumaan dadhabe jechuudhaan akka dubbatan ibsame. Ergaan gabaabaan Andu'aalam kun miidiyaa hawaasaa kan dhuunfate yoo ta'u wallisaan kun hagam akka dhukkubsate jecha ragaa bahuudha jedhame. Wayita wallisaan kun haala kanaan madahamaa keessatti argamutti namoonni garii immoo wallisaa kana ilaalchisuun ergaawwan isaan dabarsan caalaatti dheekkamsa kaasaa jiru. Wallisaan Andu'aalam Gosaa du'a Qananiitiin wal qabatee qorannoon guyyoota 14 gaafatame ammayyuu waajjira poolisiitti hidhamee jira.
oduu itti aanuun Ameerikaa fi Israa'el Filisxeemota Itoophiyaa qubsiisuudhaaf marii gaggeessaa jiru jedhame. Duguggaa sanyii raawwatanii duguggaa sanyii isa biraa raawwachuudhaaf Filisxeemota buqqaasuudhaaf sochii godhaa kan jiran Ameerikaa fi Israa'el amma immoo Itoophiyaatti haada biraa hidhuuf akka jiran ibsame. Yeroo lammaffaatiif carraa Ameerikaa bulchuu argatanii kan turan pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp lammiilee Gaazaa Israa'el duguudeef nagaa buusuun karoora isaanii jalqabaa duula filannoo irratti dhiyeessaa turan keessaa tokko ture. Kana hordofee musliimoonni bulchiinsa Joo Baayidaniin aarii qaban akka Tiraamp filatamuuf waamicha guddaa godhaa turuun isaanii ni yaadatama. Filannoo Ameerikaa irratti dhumarra carraan argame Ameerikaa bulchuun isaanii kan mirkanaa'e Doonaald Tiraamp Gaazaa haga hafte duguuguudhaaf karoora hamaadhaan gadi bahan. Kunis lammiilee Gaazaa haga lubbuun keessatti hafe xaragee biyya isaarraa ari'uun humnaan lafa isaanii qabachuun karoora Tiraamp ture. Kun seenaa keessatti kan hin dhaga'amne yoo ta'u dubbiin Tiraamp kun duguggaa sanyii isa hamaa ta'uu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsee ture. Filisxeemota Gaazaa kana immoo biyyoota inni qubsiisuudhaaf yaada keessaa takka Masri yoo taatu taan Joordaan turte. Kun yaada jalqabaa Doonaald Tiraamp dhiyeessan turan. Miidiyaaleen Israa'elii fi Ameerikaa hedduun garuu akka gabaasanitti pirezidaantiin kun lammiilee Filisxeem kana Soomaaliyaa keessa bakkoota akka Puuntlaandii fi Soomaaliilaand darbees Suudaan keessa qubsiisuudhaaf akka jiru gabaasaa turan. Dubbii Tiraamp kana biyyoonni addunyaa warra lixaa dabalatee hundi isaanii mormaniiru. Warri Arabaa ruuza malee homaa quba hin qabne tokkos Kaayiroo keessatti wal ga'uun dubbii Tiraamp sana mormaniiru. Gama biraatiin Doonaald Tiraamp mormii jabaa isaan mudate kana hordofee guyyaa lama dura haasawaa godheen eenyuyyuu Filisxeemota Gaazaa irraa hin buqqaasu jechuudhaan jecha abdii kutannaa akka dubbatan CNN gabaasee ture. Dubbii Tiraamp kana hordofee Masri, Joordaanii fi Hamas yaadichaan akka gammadan ibsanii turu Middle East gabaasee ture. Kan nama ajaa'ibu guyyaa lama dura CNN gabaasa baasee tureen Tiraamp yaada Filisxeemota buqqaasuu sana dhiiseera jechuun wayita maxxansetti kaleessa ammas oduun biraa dhaga'ame. Oduun hin eeggamin tunis Ameerikaa fi Israa'el Filisxeemota gara Itoophiyaatti geessuudhaaf yookaan Itoophiyaa qubsiisuudhaaf marii akka gaggeessuu eegalantu dhaga'ame. Kaleessa EP'n gabaasa baaseen immoo Ameerikaa fi Israa'el lammiilee Filisxeem Gaazaa irraa buqqaasuun gara Suudaan, Soomaaliilaandii fi Itoophiyaatti geessuu ilaalchisee Ameerikaan mootummoota baha Afrikaa sadeen kana waliin marii taasistee jiraachuu qondaaltota Ameerikaa wabeeffachuun gabaase. EP'n gabaasni kun akka agarsiisutti qondaaltonni Suudaan yaada Ameerikaan Filisxeemota biyya isaanii qubsiisuudhaaf dhiyeessite guutummaatti fudhatama dhabsiisaniiru. Itoophiyaan immoo dhimma kanarratti haga ammaatti bulchiinsa Tiraampiif deebii akka hin kennineetu ibsame. Qondaaltonni Ameerikaa Itoophiyaan Filisxeemota yoo fudhatte akka fayyadamtu yaada dhiyeessuunis ibsameera. Karoora Tiraamp kana hordofee lammiileen Filisxeem yaadicha duraanuu akka morman deddeebiin ibsaa turaniiru. Oduu teenyaa xumuraatiin Ameerikaan Huutii Yaman irratti haleellaa qilleensaa jabaa bante. Ameerikaan finciltoota Huutii Yaman keessa jiran irratti haleellaa qilleensaa murteessaa fi humna guddaa qabu banuu ibsiteetti. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp haleellaa gareen hidhattoota kun dooniiwwan galaana diimaa irratti raawwatan akka sababaatti kaasuun haleellicha eegalan. Tiraamp miidiyaa hawaasummaa isaanii Tiruus irratti akka barreessanitti loltoonni Huutii kan maallaqa Iraaniin deeggaraman xiyyaarota Ameerikaa irratti misaa'ila dhukaasaa turaniiru. Akkasumas ammoo loltoota keenyaa fi michoota keenya irratti xiyyeeffataniiru jedhan. Saamicha galaanaa haleellaa fi shororkeessummaa doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu baasuu fi lubbuu namaa balaadhaaf saaxile raawwataniiru jechuun himatan. Haleellaa amma Ameerikaan eegalte kanaan yoo xiqqaate namoonni 15 yoo du'an namoonni 9 ammoo madaa'uu ministeerri fayyaa Huutii ibseera. Gareen finciltoota Huutii kun waraana Israa'elii fi Hamas Gaazaa keessatti gaggeeffameef deebii kennuuf ture. Dooniiwwan galaana diimaa qaxxaamuran irratti xiyyeeffachuu kan eegale. Dilbata halkan dho'iinsi hedduun Sana'aa fi bulchiinsa kaaba Saadaa bakka qubannaa finciltoota daangaa Saawud Arabiyaa irratti argamu keessatti mudachuun isaa gabaafameera. Gareen finciltoota Israa'el waliin wal diinoonfatan kun Sana'aa fi naannoo kaaba baha Yaman qabatee jira. Suuraaleen ammaa fi mirkanoofne
kenne dho'insi naannoo buufata waraanaatti mudate irraa aarri cimaan akka ba'u agarsiisama. Finciltoonni Huutii Ameerikaa fi UK'n jiraattota magaalaa Sanaa irratti haleellaa fokkisaa raawwachuu himan. UK'n haleellaa xiyyaaraa Ameerikaa irratti hin hirmaanne. Kanaan dura garuu haleellaa qindaa'aa Ameerikaan biyyoota adda addaa waliin Huutii irratti raawwatte deeggaraa turtem. Trump gama isaatiin hamma waan yaade milkeessuutti haleellaa fudhatu kanaan araarama tokkollee akka hin qabne dhaadateera. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araagichi mootummaan Ameerikaa imaammata alaa Iraan to'achuudhaaf humnaas ta'ee dandeettiis hin qabu jedheera. Uummata Yemen ajjeesuu dhiisa, duguggaa sanyii fi shororkeessummaa Israa'el gootus deeggaruu dhiisa jechuun barreessan. Huutiin waraana Israa'el Gaazaa irratti gaggeessite mormuudhaaf akkasumas ammoo Filisxeemota miidhaman deeggaruudhaaf socho'aa akka jiru ibsama. Dooniiwwan Israa'el Ameerikaa fi UK irrattis duula gaggeessaa jira. Sadaasa bara 2023 irraa eegalee gareen Huutii dooniiwwan daldalaa hedduu irratti misaa'ila, diroonii fi haleellaa qilleensaa raawwateera.